barattoota baga nagaan Rhodes Academy nagaan dhuftanii kun kutaa 11ffaa boqonnaa 4ffaa consumption and saving and investment kan jedhudha. Paartii isa jalqabaadha. Afaan Oromootiin kan isinii dhiyaatudha. Chaanaalii kana bira dhaabachuudhaan akkasuma subscribe, share barattoota keessaniif akkasuma immoo like gochuun dagatiina. Let us start our topic. Jalqabna topiikii keenya unit 4 consumption saving and investment kan jedhu waliin ilaalla. Consumption jechuun maali? Saving jechuun maali? Investmentiin maali kan jedhu alla. Consumption jechuun wanta nuyi fayyadamnu consumption jenna. Save jechuun immoo wanta nuyi galii keenya irraa kan ol kaa'annu save kan goonu qusannaa isa jennu. Investment kan jedhu keessa galleetu ni ilaalla. Introduction irraa kan Sensor Gavakanu consumption is the sole end and the purpose of all production. Adam Smith namni jedhamu nama beekamaadha economistii kan ta'e barreeffama isaa keessatti consumption gaafa hiikoo kennu consumption yookaan production jechuun maal? Production jechuun meeshaan oomishame tokko oolmaan ni qabu, purpose ni qabu, dhuma irratti aja'inni consumptionidha. Dhuma irratti consume kan ta'udha isiniin jedha. In the previous unit we saw the consumption is an important element of GDP of an economy. Boqonnoota darban kana keessatti yeroo ilaallu consumptioniin miseensa barbaachisa. Maal keessatti? GDP keessatti yookaan gross domestic product oomisha waliigala biyya isa jedhu irratti elementii baay'ee barbaachisaa akka ta'e unitii darban keessatti ilaalleerra. We will study gara fuulduraatti immoo waa'ee consumption amala isaan ilaalla, nature isaan ilaalla, walitti dhufeenya inni qabu ni ilaalla. Microeconomic variable warra jennu immoo warra consumption, saving, investment. Consumption kan jedhu function isaa, dalagaa isaa akkasuma property isaa ilaalla. Savings ilaalla. Akkasuma dhuma irratti immoo final sectioniin boqonnaa kana immoo investment kan function investment ilaalla. Mee consumption yaa jalqabu. Income is either spent or saved. Namni tokko gaafa galii argatu yookaan baasii godhaa yookaan hin kaa'ata, ol kaa'ata. Maaliif galii argate irraa ol kaa'ata malee yookaan immoo baasii godha. Kanaan ala iddoo geessuu hin qabu. Kanaafuu inkaamiin galiin yookaan jir immoo hin kaa'ata yookaan save godha. We can display it pictorially as a figure 4.1. Kana egaa bifa pictureetiin 4.1 irra isa jiru sinitti agarsiisa jechuudha. Picture kana irratti yommuu ilaallu consumption jira, saving jira, akkasuma immoo income jira. Startup irrattis gaaffiin sadii waa'ee picture 4.1 irra isa jiru sin gaafata. Yommuu ilaallu gaaffiin jalqabaa garuu gaaffiin kun siniif kan kennamedha. Toopikii kana keessa gallee yeroo barannus gaaffii kanaaf deebii argachaa deemtu. Maal jedhaa? What do you see from the above relationship? Picture kana olitti kan argitan irraa walitti dhufeenya akkamii argitu siniin jedha. Walitti dhufeenya akkamii argina? Wanta nuyi consume goonu irratti wanta nuyi qusannu immoo yommuu walitti daanu galii arganna. Galii namni suni ji'attis ta'uu danda'a, waggaattis ta'uu danda'a. Galii namni sun argachuu ni dandeenya. Maal yoo goone? Consumptionii hamma itti fayyadamne irratti save hamma kaa'ate namni suni householdiin suni yommuu walitti daanu galii walii galaa argannaa isiniin jedha. Gaaffii hafan immoo toopikii kana barachaa yeroo deemnu deebii argachaa ni deemtu. Household decide how much to spend on goods and services and save depending on their income after tax. Household jechuun nama dhuunfaa tokkodha. Namni dhuunfaan kun decide gochuu jechuun murteessuu jechuudha. Maal murteessaa?
galii argate irraa hammaman baasii godhaa, hammaman spend godhaa. Maal irratti? Goods and service meeshaalee yookaan tajaajilamoota garaa garaa irratti hammaman baasii godhaa. Kan biraa immoo hammaman immoo save godhaa, hammaman immoo ol kaa'adhaa. Maal argate irraa? Inkaamii argate irraa. Inkaamii isaa irratti depend ta'e. Inkaamii argate immoo dura galii argate irraa taaksii kaffalate. Taaksii jechuun wanta mootummaan nama dhuunfaa tokko irratti kennudha. Kaffaltii inni kennudha. Namichi kun galii argate irraa gaafa taaksii hir'isu maal argata? Inkaamii isaa argata. Income is left in the hand of consumer after taxes deducted is disposable income. Yommuu kana ilaallu gaa namni sun erga taaksii mootummaa kaffalatee booda harka isaa irratti wanta hafu jira. Inni harka isaa irratti hafu sun konsumeriin sun lift kan harka isaa irratti hafu siniin jedha. Kan harka isaa irratti hafu sun erga galii argate irraa mootummaaf taaksii kaffalee ikoonomiksii keessatti maal jennee waamna? Disposable income jenneetu. Disposable income jenneetu waamna jechuudha. Disposable income kun immoo akkaataa itti calculate ta'uu qabu. Akkaataa inni itti calculate ta'u yommuu ilaallu, it is calculated gross income minus personal tax. Gross income galii namni sun argatu irraa taaksii inni kaffalu yommuu hir'isnu disposable income argata. Kana jechuun y disposable income is equals to income jechuun immoo y bakka bu'a. Irraa immoo major taxation taaksii mootummaan irratti kenne yommuu hir'isnu galii disposable income kan jedhu arganna. This is the amount of income that determines household consumption. Amountiin achirraa argannu kuni maaliin determinant ta'a? Calculate isa goone kanaan determine goona. The consumption spending of individuals depend on their personal disposable income. Spending namni dhuunfaan tokko namni dhuunfaan tokko hammanni spend godhu maal irratti hundaa'a? Galii argatu irratti hundaa'a. Galii argatu irratti hundaa'a. Akkasuma where Y is gross income, T is personal income tax, and YD is disposable income. Siniin jedha. Kana jechuun akkuma dura isinitti hime Y'n inkaamiidha. Y'n isin asirratti argaa jirtan kun inkaamiidha. D'n immoo disposableidha. Kanaafuu Y'n inkaamiidha isiniin jedha. T'in immoo personal taxii yookaan mootummaan taaksii inni itti kennedha. YD'n immoo wal faana gaaf dubbisnu disposable income akka ta'u isinitti himaa jechuudha. The relationship between consumption and disposable income is summarized in John Maynard Keynes' General Theory of Employment Interest Money, which was published in 1936. Walitti dhufeenya consumptionii fi disposable income gidduu jiru namichi suura isaa slaayidii kana irratti argitan kitaaba keessan irra maqaa isaatu jira. Suura isaatti isiniin dabalee namichi kun Maynard Keynes jedhama. Maynard Keynes jedhameetu waamama. Namichi kun egaa walitti dhufeenya consumptionii fi disposable income gidduu jiru barreeffama isaa keessatti bara 1936tti kan barreesse publish kan inni barreessedha. Namichi kun walitti dhufeenya consumptionii fi disposable income gidduu jiru kan barreesse namicha as
slaidii kanarratti argitan maardeen Keynes nama jedhamu ture. Bara meeqatti? Bara 1936. Keynes made the consumption function central to his theory of microeconomic analysis ever since. Namichi kun egaa Keynes kun consumption fi ko gaafa kennu consumption dalagaansaa central gidduu taa'eetu kiiroolii gahee guddaa taphata. Maalirratti? Economic fluctuation jechuun maal jechuudha? Economic fluctuation jechuun miidiyaa irratti yeroo baay'ee na argitu maaltu jira? Wanta akkasii argitanii beektu. Akkas ta'a. Gaafa akkas ta'u gaafa addana gahu ikoonomiin biyya sanaa piik yookaan ol ka'eeraa haayestiidhaa gaafa jennu. Gaafa ishee kana ilaaltan immoo iddoon kun jalli immoo recession jedhamti yookaan low gaafa ta'e economic fluctuation jenna. For Keynes figa there is non-linear positive relationship between consumption and spending and income. Walitti dhufeenyi income fi disposable income fi consumption gidduu jiru non-linear alkallattiidha isiniin jedha. Alkallattiidha walitti dhufeenyi consumption fi spending disposable income gidduu jiru garaagaradha isiniin jedha. Household have saved fakkeenyaaf isiniin jedha. Proportion of their income of their real income increase more than the increase in consumption. Namni dhuunfaa tokko gaafa galiin isaa income isaa guddatu hammi inni kaawwatus greater proportion hamma inni kaawwatus maal ta'a guddaa ta'a jedha akka nama Keynes namichi kun teorii isaa bara 36 barreessetti akka ibsuttidha. Garuu but for simplicity let us assume a linear relationship between consumption and disposable income. Amma gaa akka ilaalaa deemnutti gaa walitti dhufeenyi consumption fi disposable income gidduu jiru akka Keynes jedhetti tun taane non-linear jedhamitiin nuti immoo linear jenneetu barachaa ni deemtu jechuudha. Linear jechuun kallattiidha bakka the same yookaan jijjiiramni isaan gidduu jiru wal fakkaataa ta'a yookaan immoo dhaabbataa ta'a. Walitti dhufeenya eenyu gidduu jiru consumption fi disposable income gidduu jiru linearidha jedha. Garuu akka Keynes jedhetti immoo non-linear jedheetu siif ibsa. Walumaa galatti gaa in generally consumption is directly related to disposable income and the positive even at zero disposable income. Hence it is given as C is equals to C0 plus small c income disposable and 0 greater than c greater than 1 jedha. Kun egaa walumaa galatti consumptioniin kallattiidhaan walitti dhufeenya eenyu wajjin qaba? Disposable income wajjin walitti dhufeenya qaba isiniin jedha. Eenyu? Consumptioniin eenyu wajjin? Disposable income wajjin walitti dhufeenya kallattii qaba. Even at positive disposable income given as gatti nuu kennameera. Waayidiin maal? Waayidiin asii ilaallu disposable income dha. C0 asitti ilaallu immoo maali? It is the minimum consumption that household. Namni tokko galiin isaa 0 yoo ta'e iyyuu consumptioniin isaa householdii tokko ilaalla. Kana jechuun egaa namni tokko even galiin isaa 0 yoo ta'e iyyuu consumptioniin isaa 0 ta'uu hin danda'u. Liqeeffata yoo ta'u namni tokko nyaata nyaatee jiraachuuf dirqama qaba. Maaliif? Jireenya jiraatu keessatti survive gochuuf.
galiin qabu taatan at zero income galiin inni qabu zero tu ta'eyyuu householdin tokko dirqama minimum consumption isaa consume gochuu qaba. Kana egaa it is sometimes called autonomous consumption. Kan immoo autonomous consumption jenneetu waamna independent income jedhama kan. Autonomous consumption maal akka ta'e ilaallu. Autonomous consumption is independent of disposable income. Autonomous consumption hirkataa miti independent disposable income irratti. It is waa intercept. Intercept immoo inni irratti argamu waa intercept irratti argamu. Maaltu autonomous consumption? An autonomous consumption changes due to changes in factor other than the disposable income. Autonomous consumption kun factory kanneen biroo akka disposable income irratti jijjiirama fidu. For example, fakkeenyaaf siniin jedha. When a person become ill, namni tokko dhukkubsatee jenna. Ill jechuun nama dhukkubsate. Namni tokko gaafa dhukkubsatu inni yookaan isheen his or her consumption of medical care increase although her income is the same. Kanaafuu kan namni dhukkubsate kun dirqama galiin isaa zero yoo ta'e iyyuu dirqama mana medical care dhaqa, mana kiimii dhaqaa hin dhakkamama. Akkasuma immoo during holiday yeroo ayyaanaa namoonni guyyaa kaanirra yeroo ayyaanaa zayitii garagaraas haa ta'u bakka beekamaa kan ta'e yeroo ayyaanaa consumption curve keenya shift godha. Maaliif dabala? Hanni consume goonu yookaan spend more baay'inaan baasii goona waan ta'eef. Note kan jedhu jira. When income equals zero, consumption will not be zero. Gaafa galiin keenya zero ta'uyyuu consumption keenya zero ta'uu never zero ta'uu. Maaliif liqeeffannee yaa ta'u nyaata bitachuuf survive gochuuf maal goona consume goona gaafas zero ta'uu danda'u. Consumption is greater than zero. Consumption irra guddaa zero ta'a. This is called autonomous consumption. Kana immoo maal jennee waamna? Autonomous consumption jenneetu waamna. People can use past income or borrow money from friends and relatives to consume when their income is zero. Yeroo galiin isaa duwwaa ta'uyyuu maal godha siniin jedha? Hiriyoota isaarraa borrow godha. Maaliif galiin isaa yoo xiqqaa ta'eyyuu minimum zero yoo ta'eyyuu namni suni jiraachuuf nyaata isa barbaachisa. Nyaata sana irratti qarshii liqeeffate isaa ta'u spend godha. Kanaafuu yommuu ilaallu autonomous consumption irratti induced consumption wal qixataa total consumption jedha. Siniin jedha. Kana beekuu qabdu. Autonomous consumption irratti induced consumption gaafa jedhamu total consumption nuuf kenna jechuudha. In the equation above, CYD depend on disposable income. It is called induced consumption since the part of the consumption depend on or it is induced by income. Hence, total consumption is the sum of autonomous consumption and induced consumption. Maal siniin jedha? Total consumption argachuuf induced consumption induce plus autonomous equals to total consumption siniin jedha. Equation gararaatti ilaalle irratti YD yookaan disposable income small c asirratti depend on disposable income is called induced consumption. Akkasuma immoo qaama consumption kan ta'e depend kan ta'e induced by income jennee formulaa isaa akkaataa kanaan kaa'uu dandeenya. Table afur tuqaa tokko ilaalla. The consumption schedule jechuun consumption
bifa gabateedhaan yookaan in the form of table kan jennudha. Kombineeshota lamatu jira. Income jira, consumption spending. Consumption spending ETP Itoophiyaan bir jechuu barbaade jechuudha. Galiin namni kun argatu nama tokko fakkeenyaaf zeeroodha jenna. Gaafa zeeroo ta'u consumptioniin keenya greater than zero ta'a jenneerra. Consumptioniin keenya meeqa ta'e? 80 ta'e. Galiin keenya zeeroo yoo ta'e consumptioniin keenya matumaa zeeroo ta'uu danda'u. Greater than zero ta'uu qaba. Kanaa booda namni sun gaafa homaa tokko hin arganne 80. Maaltu kan inni spend godhe, kan inni baasii godhe, maal inni irratti baasii godhe, maybe shelter, food, wantoota garagaraaf lunch, bakka ciree nyaachuuf haa ta'u, misaa nyaachuuf haa ta'u, namichi sun jiraachuuf dirqama nyaanni isa barbaachisaa birrii 80 baase. Namichi sun consumption isa garuu galiin isaa immoo zeero. Amma immoo galiin isaa 150 ta'e. Dabalee fi gatiin isaa gaafa gatiin isaa dabalu consumption spending isaas 150 ta'e. Maaliif linearyidha akkanni directly waan ta'eef inni kunis dabalaa deema inni kunis dabalaa deema jenneera. Kanaa booda 150 irraa 150 gaafa hir'isnu meeqa arganna? 45 arganna. Namichi sun 45 maal godhe? Kaawwachuu jalqabe, ol kaa'achuu jalqabe yookaan save gochuu jalqabe. Amma immoo galiin isaa meeqa ta'e? 300 ta'e. 300 gaafa ta'u inni spend godhu immoo 210 ta'e. 300 irraa 210 90. Namichi kun amma inni kaawwatu maal ta'aa jira? Dabalaa deema. Akkaataa kanaan paaterniin kun itti fufaa jechuudha. Table 4.1 shows the alternative amount of consumption expenditure by household for various income levels. Sadarkaa galii garagaraa irra jiran teebiliin kun maal nutti hima? Hannam tokko household tokko nama dhuunfaa tokko sitti hima. Hannama dhuunfaa tokko hamma inni consume godhu expenditure yookaan baasii inni baasu hammasaa kan nuuf kaa'udha. Note that when income is zero, as ilaala. When income is zero, galiin isaa gaafa zero ta'uyyuu combinationii alaala. Combinationii alaala siniin jedha. Gaafa zero ta'uyyuu ani inni spend godhu Itoophiyaan bir 8 kun 80 baasa. Namichi 80. Maaliif galiin argatu zero yoo ta'eyyuu ani inni consume godhu immoo meeqa siniin jedha? 80 siniin jedha. Kana egaa the amount of autonomous consumption jedha. As increase consumption spending also increase. Gaafa autonomous consumption in keenya ol guddatu akkasuma consumption spending keenyas amma nuyi baasii goonus linearly directly urraan amma lamaatti mare kun linearly akkuma itti barachaa jiru. Kanaaf wajjin maal taara guddachaa jira kun. Kunis guddachaa jira. But the rate of increase in consumption is lower than the rate of increase in income. Haa ta'u malee yeroo ratio isaan ilaaltu rate jechuun rate isaan gaafa ilaallu immoo consumption gaafa guddatu inni sunis guddata inni miti. Rate isaa gaafa ilaallu garuu lower consumption gaafa increase ta'e income keenya immoo lower than ta'a. Irra xiqqaa sanaa ta'a. Next video keenya irratti average propensity consume yookaan giddu galeessa kan dimshaasha amma nuyi itti fayyadamnu yookaan amma nuyi consume goonu next video irratti ilaalla. Videoon kun yoo isinitti tole like, subscribe, share gochuu hin dagatinaa. Barattoota keessaniifis yaadachiisaa share godhaa. Chaanaalii kana bukkee dhaabadhaa. Paartii itti aanu hamma wal arginutti nagaa naaf tura.